Maal Hedduu takka galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nuuf jiraadhaa. Hayyee shamisa kana jijjiiradhuuti. Hanga ati jijjiirattu keetiin kushiinaa seenee waan xiqqisho laal garaa goggogaan deemtu nyaattee deemtu sii godhaati. Silaa dararuu baattee baraan natti tola ture. Ibsituu! Ibsituu kunoo deeme maallaqa keetis dhiifadhu guyyaa akiraan naan barbaadde waan takka sumuuni takka. Intaala amma akala maal fadhu kottu akka keessa Hin fadhu maallaqa kee moo hin fadhu. Hai waan kiyya hattee saa fidaan hattu daba kiyya hatte. Mee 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 naaf daaba keetii maallaqa Huccumaan qabdaa miti. Ee. Awwaan keetirraa dantaan qabu. Kottu kottu bee bee baasii taa'u bee bee sinjee bee ni faami bee ishee bee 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 Booda ishee booda ishee Us us ige. Udah berapa sih? Akaman yang tidak mitra sampai. Udah berapa sih? Uffadhu gabaanti yaa boobor uffanni kun faan narratti addaa jeeqee torbaan meeqaan deemu jira. Uummanni nuu bakka hojii yaaboo obsaan maal ta'e duraan guyya guyya jijjiirataa jedhanii akkanatti haasawaniiti. Aamina jechuun maal? Yana fakkeessitee lakka uffanni riyyaasiis nama jira. Aamina. Miskiina garaan goggogee nyaatumaa uffatti kan nuti natti hin fakkaattu balanisiin. Nyaatumaa itti kan nuti san ifiif nyaatti moo isa nyaachifti. Nyaatamaan godhuu beektii usaa. Haqa qabdi dhugaa amma mana see kanaas jijjiireetiin faaya addaa godheefi silatti numa dhumata biraatiif godhaatiin jira. Ammina afaan ammina godhuufiin isiin dirqama narraa qabdii bana. Akkas ijoollummaa wajji dalagannee maallaqa kana horkanii as geenye dhugaa haqa narraa qabdi. Ammina haqa narraa qabdi. Tagartee fuudha hiyyaa tanuma naa hayyamnaan waan biraa naa godhaaf ka qabeenya homaa rakkoon qabu. Garuu tanuma fuudhaa tana gartee hunda gartee kanumattiin suutuma suutee ta'eetumaan itti seena. Aboo tuni fi bilbila nama bilbilti. Firraa hin ka'ee deemu irra naa jira. Boru bikkaan ciisetti waan biraa natti hin godhin tuni. Amina. Amina. Obsa maal jette? Barbaada sirraa hin ture godhutti hin jira bara. Lakkee dhiifama ta'a ibsituunis na bilbiltee na dararu jirti. Hiraata illee nyaattu yaa obsa hiraata illee moo? Amina narra laaliniiti homaan hin deemaati nin dhufa nin dhufa ammaan tanaati xiqqoo booda. Hanqanumaan si obsa obsa hanqumarra wal taane kana garteemi hanquma hunda mataa daga qabdu hanqasumaan si obsa hanqas booda si obsuun hin jirtu beekiga. Hayyaa Amina tanaa hunda narra dhiisi amma gartee uummata naaf irraa tasgabbeessu malee mana kee laal mana mootiitiin sii godha laal. Mana mootii bareechiitiin ibsee laal akkana sii godha yoo ranji jijjiiruu feetes jijjiiree yoo gartee meeshaa kana guutuu baaseetiin ta biraa sii naqa homaa yaadiin ga'a Amina. Sababsaa bara afaan kee kun deema gaa akkanuma laalate laala akkanumatti afaanuma kee deema kana na dibiituma na ussisiise hogguu akkanuma cal na goote jecha babbareeda akkanaa kanaan jette anis maaliin godha gaarumaan obsaa garuutu afaanuma deema kana na dibaatuma hogguutu takka lammaffaas narra fuutee sadaffaas afaanuma kanaa narra fuudhu deemta anis afaanuma kee kana ittaan akkanuma cal jawaa hunda homaatii mi'aa obsaa adis rabbumaa jiraati meenumaan laala booddeeti yaaniisi. Amina mee du'aa manaa godhe hooma hundaafuu ati natti hin dallanii yoo ati natti dallante gartee dhugaa jiruun tun gufuu biraan natti ta'u isiiti. Atummaan natti hin dallaninaa. Hin dallanooni deemu rabbi karaa carqii haa godhu. Hayyee atis rabbi si hojjaa jiraatu nageen naa turi gara. Hayyee nageetti obsaa. Hayyee nageetti. Naa cufadhu ulaadhaa fi isaan danqarii razzaa jajjabduutti godhe akka namni sitti hin seenne. Hin seenu ulaan magaalaati tuni. Akkanumatti deemaa afaan afaan isaa deema kanaan hogguu deema na dibeetuma na ussisiisa narrattis ni fudhata gaffaas lammaffaa siraata biyya nyaatu waan dhugaatiin geesseef illee hin duwinne akkanumatti akkanuma na godha gisee hunda maatii midhiisi rabbumaa jira numaan obsa. Du'aama naa godhi du'aama naa godhi numa jaa hoggu osumaan du'aa godhuu fi talammaffaattis narra fuudhe du'aan ta'e ni fuusiste talammaffaatis tasadaffaattis du'aama xiyyaa fuusuu deema. Innuun akka umaaf naa deemaan na dhibee bar waa jaarsa kiyyaa ilma kiyyaa kayin hogguu an fuudhi fuudhi jechaanitu moodhu hogguu niin fuudhe iyyee obsa niin fuudhaa mina fuudhi obsa hogguutu taafiraffaatis dhufuuf ta'e yoo tasadaffaa tanarra maraachuu baate taafiraffaatis ni dhufti. Jaalaluma isaatii akkanatti tan hunda na obsiisisaa yee waa aadaa miti akkanin akkatti obsuu fi jaalalumaa tan hunda qaba. Numaan laalamee booddee ta'e tanaanis. Miskiinnateetuma akkanuma mataa akkana lafa kaayeetuma. Aamina aamina jeetuma akkanuma garaa kana na laaffisa hogguun aaree niin loleetiin dachee ol garagalche jees mataa lafa kaayeetuma naa dhufa miskiina ta'e. Akka garaa isaa keessa rabbumaa beekamuu gubbaa gisee ilaalan jannatuma rabbii godhe. Maatii midhiisi diyyatan. Maaliin godhettee ati gaattuma dhiisuudhaaf raffaa yoo inni fuudhees maal dhiisa maaliin godha dhalummaa iyyuu isarra wal qaqqalu baate takkaa isa qalu baatte humaatii miti numa usuudha. Hojjaban jala baatte tasaa tunis. Amma tanaas tasadaffaa tanaas fideeti lola addunyaa ka sadaffaa nu sadeen jiddubbanuu deema maal addunyaa wal loltiin nu sadeeni wal loluu ta'a. Ani fumeeddu yoo na ajjeesu baatte naddoon inumaatu ta'a ajaa'ibaati isaanis jalee iddoo akkana akkana dhaatte isiin taanuun hin beeka taan na utuu na ajjeesti. Woy rabbumaatu na iraarsiyan. Woy jaalallee isaa tana silaan qabaanne alaa mana kana akkanuma walitti dhiiseetuma warra keenyatti hedduu gala. Garuu niin jaaladha akkamiin taagaa numaan obsa baatee keessaa guyyaa takka waan dhufeesi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mana ifii wanni ga'u hin jirtu. Fokkotus bareedus manuma ifiitii gaariidha. Bagumaa irraa deemee cinqii fi raarisiisan. Wayi mana isii bareedina san jaaladheetii mitilleedha. Garuu waan fedhe yoo silaatee obsuma silaan ijaan argachuma taa'ee gaariidha nuuf fakkaata. Wayi amma hayyee akka fedhe ta'us obsaa fiduunumaan danda'a. An waan if jaalachiisee jiruuf. Ammaan tana dhiiroo yoon obsa bilbilee ammaas halkan yoo isii bira jiraate yoo falfaltuun tun eenyu sii bilbileettiin lakkii bira jiraa ganamaan dawwalaaf. Khalaas niin dawwalaaf akka taate haa ta'a. Khalaas niin dawwalaaf mi ammaan tana akka fedhe haa ta'u waan fedhe haa ta'u dawwalee fitin akkam keessa jirtan guyyaa fayyaa jeetiin gaafadha. Waan nama jireenyanis. Hello, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu sin beekne? Nan beekne? Ana iftuudha bar. Ahlan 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 iftuu akkami nagiyaa fayyaadha? Hayyee maali nagiyaa mii rakkoo jira mana jirta? Yaa obsaa nagee maaltu jira jaartiin tee falfaltuun halkan kanaan alan na gaddarbitee bar. Halkan kanaan alan na gaddarbitee? Maal ta'uuf? Doomma eessa jirta? Alatti na gaddarbitee alatti. Amma garuu galee mana kiyyaan jira alhamdulillah. Hayyee mana kee galte eessa eessa manni kee niin dhufaati ammaan dhufa. Mana kiyya moo lakkiif hin dararin mana kiyya dhufuuf moo lakkiif hin dararin yaa obsa. Hayi iftuu hin dararini nama jaalataniif dhufuun tun dararan qabduuti halkan kanaan hayi mee dhufeetiin si laalaa maaliif akka si gaddarbitee mee niin hubadhaati. Hoteela Oromiyaa guddaa san bira dhufta rakkuma duraarra ulaa diimtuu guddoo argitaatu. Achi dhufteetu mana bilbiltaa. Achi gisee dhuftee anuu sittiin gabbaan. Hoteela Oromiyaa bira ammaan si dhufa achuman eegi achuman eegi. Giseen dhufe sittiin bilbila gabbaata. Hayi ammaan si dhufaa na eegi ammumaan tanaan si dhufaa. Wayyoo na dhufe yoo na ol seenallee hin beeku mana biraa tolcha. Gamnaan jaamma yookiin waan dhufellee sakka taa'u. Hello, ayeeftu dhufeetiin jira mana biraan jiraati. Bikka hoteela naan jette san biraan jira. Haye sin eegaa gabbee jirti. Fayyaa. As inseentu maal yoo? Mana moo? Mana aseen. Seenu bakka waliin deemnee hoteela teenya haasofname. Ayyee. Ayyee. Hottu seenu. Ayeeftu akkami? Nagaan. Maali yoo nagaa miti qoy maal taate? Maalittiin beeksisan nagee waan agarree. Ibsituu maaliif maal taatanii waliin mufattan? Ibsituun maalittiin beeka akkanuma ifi nyaatti eega guyyaan ani huccuu sirraa hin daddaajee guyyaa walitti dhufne sanaan eegas booda huccuu maarraa dhaddoo itaati ijaarsa kiyyaraa dalaguu dhufte maarreedha jetteetuma akkanuma ifi nyaatti natti inuma amalli isii nagee ta'uu dide akkanuma hin numa itti walleen waan kana rabbi beeksiseen se'a. Hayyee walii yaaneeti hoteela dheenee hiraataas nyaanneeti achitti mee waan takka takka haasofnaa. Hayyee homaa rakkoon qabu. Taphadhu. Haasawatti hin jira. Haa gurbaan kun maamila kiyyaa gizee hunda asii dhufee na biraa nyaata. Garuu takalee fidee fi ta'arra fidees dhalaan adda adda. Isa garuu tujjaarri kun hangaroom dhalaa kana guyyaa irraa jijjiiran. Nuti takkaa hudhabne garuu maallaqa qabaachuu kanaatu kan dhalaallee nama jijjiirsisaa mi. Gizee dhufe garuu doolaara inni nu akkanna. Ani waan caaf jee doolaara na gadi dhiifnaan maal itti godhata fadhe na olii gataa deemu. Ani sama kabajuu qofa bas gizee dhufe kabajee laalla. Ulfeessuu qaba bas. Kam? Nagaa. Koronaan dhageenye isaati. Hin dhageenye tattaa tattaa. Tattaa. Ayee deemuu ni dandeessa. Galatoomi. Oo bakka bareedduu na fittee kan bikkaan takka arkee hin beekne na fittee. Namni sin beekne sin madaaliin jechuun kana gartee obbo Obsaa ta'uu kiyya nan beekne. Kanaafuu hunnatti waan xiqqaadha beektaa. Kanaa oliis waan guddaa gana adeemsa itti aanuu wajji agarra. Hunnaaf waan xiqqaadha siifiis kan duraati jechuufi. Bikka xiqqoon si fide ganaa bikka adda addaa si garsiisu ta'a. Bikka guddoo tanarra guddoo moota tanarra bareeddu ganaa na geessita. Iftuu maali ni beektaa? Ee gartee kun waan xiqqaadha. Ati ammoo qabeenya kiyya dhiisii onnee tiyyaa'u kanneen jiru yoom kana qofa ganaa mataa ol qabattee akka deemtuun si godha. Iftuun ta duraanii sanii miti jijjiiramuuf ta'isa. Atummaan garuu onnee dhugaatiin naqee bali malee. Obsa akkasii miti ni beektaa waan hundaa'u an akkaan dura dhufettiin si qeebalee garuu waan takka takka ni jiraa ni beektaa ibsituu sanfaatu na dhibu jira bara. Ibsituu jettee iftuu gartee jaalaltii dhugaa jiraannaan namni nama jidduu seenu kanaafuu atummaan onnee qulqulluudhaan na jaalannaan ta ibsituu narra dhiisi. Ibsituu na harka jirti harka kiyya kana keessa jirti. Kanaafuu atummaan dhugaa sanii na qeebalime. Waan hundaafuu yaa obsaa walumaan jirraa walumaan agarraa maatii miti gaa inshaallah ni ilaallama. Yaa obsaa garuu an bar ibsituun san bar ah. Na dhagaye laasifin himaa. Ani laal karaa jaarsa jaarsaa kanas safaadhaan beeku yaa safaadhaan na bira hin jirtu. Dhageessee waan siin jiru likki dhageeffadhu. Dheengadda jaarsa yoo dhufe nyaata dhiyeessiniif siin jee dhiyeessiteef. Humaan qabu yallaa humaan qabu mucayoo miskiina fakkaate jedhee si dhiise. Arra dhukkee irraa dhadha'uuf jala seentee ittiin baatee asiif baatee dhukkee irraa dhadha'uuf jirta. Arraan booddee lattanii siidhaan arra booddee jaarsa kiyya jala deddeemtee dhukkee dhiisi. Yoo inni asiin seene asiin ati alaadaa kana keessa seenuu baattee laal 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 Ati zeenaa fi sukkaara walitti danfisee akkasii naqee si biraa deema yaa. Zeetayi. Zeetayi. Iftuu iftuu Haa obsaa maal jettee? isa kuttee isa ibsituu jetteetuma kuttee bar maal taatee hoo? Lakkii humaan taane homaa yaadadhe. Maal yaadattee hoo maali akka hamaa si goote ibsituun? Egaa ibsituu ibsituu jetteetuma achumaan yaada kuttee maali waan isiin si gootee jira? Laa isiin humaan an goone ibsituun isiis zajaa isii rabbi haa kafalu humaan na goote waan takka illee irraanfadhatu godhu kenna. Hayyee iftuu gaa homaa yaadiniiti manaas laaluttiin jira gartee mataa akka ol qabattee deemtuun si godhaan siin jee gartee ani mana laaluttiin jira dallaalchaas itti bilbilee hojii haasofneeti. Amma mee waa hundaafuu nyaadhu mee nyaanni nuu qabbanaa yoo ta'e. Ayyee ni nyaadda. Waame Anuu ni nyaadda bar nyaachuutti hin jira. lakkii yoo haa. Ayyee. Waan isa afaan siif haa kaa'u. Akkana laaliftu wanni hundi sii galee jira jechuun amma. Anumaaf galaa bar garuu Amallaa gooti. Silaa wanni isiin gootu qoonqoo malee maali? Qoonqollee amman deemee laa fidaaf jaarsa kiyya. Haay qoyxee qoyxee akkam feetisa? Haadha manaan irratti hoo feetiyu akkam na gootisa? Fattuu. Haay haadha manaan irratti hoo feetiyu haadha manaa waan taane isiin an deemee amma laal maali gaa daabboo biteetiin saanduwiisha uteelaa fidee fide. Injee waan hin joona nuun abbeeka. Anuma dhufu inni isiin ajaa'iba qabdiyu. Ani amma deemee fillaa. Maallaqaas fuudhee deemee akkasitti bitee fi dhufe saanduwiisha. Warra laal akka zannaq jeetiin isa eegaa. Duraanis naaf fideemi isaa fide. Deemeetiin laalammaan tana Gizee inni dhufe akka inni hin dubbanne isa godha. Hayi isaan fide anaa fide kilmaa natti haa baasu maaliif inni dura wayii waadda isaa kilmaa takka natti haa baasu dubbii takka natti haa godhu. Ani amma deemuu bichaadha deemeetiin daabboo bitee dura kaaya. Hayi an nyaatuma isiitiif hin ilaalaadha. Ati dubbadhu mee naa himi nyaata isiitiif hin ilaalaadha. Ish akka maraatu daawwitii dura dhaabbattee na haasa'isiitiin taatitu asuma arku yoo nan akkas hin nyaanne na agarta. Hanuma dhufu hanuma baata. Boorsaan qiyyeessee jira sa. Arra obbo Obsaan malaaxaa naan kabaluu qabaan baana. Gisee hunda dhalaa beekumsa wayi. Arra malaaxaa naan kabaluu qaba laal. Abbaa takka duwwa duwwaa san naan qaba. Addee bareedduu. Addee bareedduu. Hai, addee raabbuha maal ajamta bara waas raabbuha waan waay. Addee bara maskiinaan hojjedha. Waan ajamte na gaafadhu waan nyaataa barbaadda na gaafadhu. Nyaataan barbaada. Seefiin fide na gaafadhu kaatu bakka mi otoon siyaa muna biraa qotta. Maal barbaadda dhala madaala nyaata laal footoo isaa adda addaa qabna. Nyaanni nu beektu ulaa nyaata bareedaa kayoo nyaatne if ulaal ka jaarsa fa'aa qubaatte jaarsa biyyi tokko nyaachifte. Jaarsi si malee duulaan. Sanfaa jira. Gisee hunda dhuftee fudhachuu dandeessa. Siin garsiisa moo siin garsiisa kootu laal. Bifa nuti qabnu laal. Kunis lukkuu faranjii lukkuu tun lukkuu biyya keessaatti kun laal. Gosa gosatti kun waan barbaadu hundi gosa feete filattee dhulaatti falaa. Garuu laattu ni laal lukkuu duraatti lukkuu Itoophiyaati tun. Tun ammoo lukkuu faranjiiti. Somba feetus tiruu feetus gosa hunda. Somba nyaatan akkam taate maraataadha. Kan hunda gizeessi bilbila naaf wanta gizeessi bilbila ilaa mana naaf fidda. Amma waan faddaddaffitti saanduucha naaf fidi daabboo saanduucha. Sanduushi feeta maara kun qaba ammaan sii fida kottaa yaas. Kottaa. Bakka tokko bareeda. Bakka saanduuchni biyya qophaa'u keetiin lallaalamee hoteela kana. يا عمر هات الحبل بقى. علي هات الحبل بقى علي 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 حرك سريع. Wayii ah bishaan akka roobaa tokko baa jira. Wayii takkaa akkanaa kana nagarre. Mana keessatti eegana hidhe yoomtaa. Inuma bareeda. Wayii inuma bareeda. Bishaan akka biyyaata. Oomuma rabbiiti mootan namaa godhe akkana. Uma bareedu bakka toon. Amma bishaan kana silaa lukkuun keessa seenee. Bishaan bareedu yaaboo. Wayii ah bishaan akka biyyaata. Wayii faas keessa tolchanii. Wayii ah. Yoom takkaa bakka akkanaa kan na fide galaa. Eessa qottee hay nyaanni hay ate nyaanni bara jaadute maa tajjiin taati bakka takka ta'etu. Bakka babbareedu sanaan laala geejiba jaarsa tokkoon qaba. Jaarsa kiyya bakka akkanaa nama fiduu hin beeku. Egaa sa'aanis qottee jirti beektaa. Sila si galtuullee hin fedhuutii deemnee gallaa jirti. Guyyaa biraatti sola galanti. Deemnu? Deemnu. Hordoftootaa fi daawwattoota Marroo Show kan taatan hundi keessanuu diraamaa Masaanuu kutaa 8ffaa haala amma daawwattan kanaan akka itti gammaddan abdii qabna. Kutaan 9ffaanis haaluma kanatti aanuun isiniif kan dhiyeesse Marroo Show Haala miidhagaa fi bareedaa kan taheen itti dhiyaadhaatii daawwadhaa. Hedduu galatoomaa. Subscribe, like, share godhuun hin dagatinaa. Salaam.